Galatooma Dr. Abbisaa. Egaa akkuma obboloonni koo irraa deddeebi'anii dubbatanii hiikoodhuma amantii irraa ni eegaluu barbaada. Tokkoffaa amantiin akka dhuunfaattis haa ta'u waloodhaan warra amantii sana hordofanii fi waa lama godha jedhee namana. Tokkoffaa hiikoo jireenyaa laata isa jedhamudha. Afaan Ingiliffaatiin warri theology meaning making jedhu. Hiikoo jireenyaatu nama dhuunfaatti amantii sana hordofuuf yookaanis waloodhaan warra amantii sana hordofaniifiti miningii yookaanis hiika jireenyaadha warra sana hordofaniif laata. Inni lammaffaan gaaffolii bu'uuraa jireenyaa isaan existential life question warra jedhaman kan ani namni eessaa dhufe eessan naqaa akkamittiin an jiraadha uumamni ilaallu kun akkamittiin from nothingness jiraachuu dhabuurraa gara jiraachuutti akkamittiin dhufe kan jedhu uumamaan namuma keessa jira. Sanaafituu deebii deebisa amantiin. Kuni amantoolii har'a as keessa jiranii the three Abrahamic religious yennaa ilaaltanii isa kana jalqabuma gaafa jalqabanii kan isaan barsiisan namni eenyuun akka ta'e akkamittiin akka uumamee uumamni nuyi arginu kanu gara jiraachuutti akkamittiin kan inni dhufe. Kan nama dhibu akkuma silsilaa jalqaba irratti kaastanii amantooliin kun gara Oromootti utuu hin dhufiniin fuuldura Oromtichi creation myth uumamni kun gara jiraachuutti akkamittiin dhufe kan jedhu creation myth mataa isaatii qaba. Among the ancient warra uummatoota duraan prehistorical warra jedhaman keessaa addunyaa kanarratti uummatoota muraasa duwwaadha kana kan qaban. Oromoon uumamni kun ilaallu kun akkamittiin gara jiraachuutti dhufe kan jedhu creation myth mataa isaatii qaba jechuudha. Akkuma biyyoota gara Assyrian lafa Mesopotamian kan amma kan isaanii amantii an qoradhurraa walitti qabee uummatoota tokko tokko creation myth isaanii qayyabadheera. Akkuma kana Oromoon qaba. Kun maal agarsiisa gaa dhalootuma namaa keessatti namni hiika jireenyaa barbaada. An eenyu eessaan dhufe eessan naqa kan jedhu gaaffolii bu'uuraa kana deebisa amantiin. Ittaaneetu inni ittaanu kan inni dhufu inni lammaffaanii hiika jireenyaatiif akkasumas immoo gaaffii naa deebi'e kanarra bu'uureffadhee mana koo keessatti namoota naa wajjiniin jiraatan ollaa na cinaa jiranii wajjiniin hawaasa guutummaa kanaa wajjiniin immoo akkamittiin jiraadhaa isa jedhuufis qajeelfama laata amantii. Amma akka fakkeenyaa amantii kiristaanaa innaa ilaaltanii warri kaanis akkuma kana jira. Manni akkamittiin akka seeramu itti gaafatamummaan abbaa manaa, haati manaa, ijoolleen akkamittiin akka jiraatan kana kenna. Ollaa isaatii wajjiniin neighbors jedha. Ollaa kana akka ofii kee jaallattutti ollaa kee jaalladhu jedhee barsiisa. So walitti dhufeenya hawaasaati jechuudha. Gara dhuunfaarraa darbee manarraa darbee ollaarraa darbee hawaasa tokko keessatti. So guidance yookaanis qajeelfama laata amantiin. Warri sila jalqabarratti maqaa dhooftan egaa kana ilaalchisee baroota adda addaa keessatti barnoota amantii akka amantii kiristaanaatti dubbadha warra wangeelaatti dubbadha ammas barnoota amantii yookaanis theology adda addaatu ture. Gaheen amantoonni yookaanis waldaan hawaasa tokko keessatti qabaachuu qabdu maal ta'uu qaba kan jedhu theology yookaanis barnoota amantii adda addaatu ture. Gaaffiin kun gaaffii jalqaba amantiin kun erga bu'uureffamee kaasee turedha. Isin beektu Augustine fakkeenyaaf in his classical book
macaafa isa beekamaa keessatti The City of God macaafa jedhamu keessatti gaaffii inni deebisuudhaaf yaale inni guddaan isa tokkodha. Namni Augustine kuni theologianii amantii kiristaanaa guddaadha. Kan inni deebisuu yaale isa kana hawaasa tokko keessatti ga'een amantiidhaa maal ta'uu qaba jedhee Luuter akkuma kana bu'uura Augustine irratti hundeeffamee deebii deebisuudhaaf yaalee ture. Kanarraan kan ka'e abbootiin amantii iddoo adda addaatti hiramuun muliyyuu maleessa. Amantiin garuu barnoota isaa hundeedhaan kan inni jedhu aantummaan amantii warra geggeessanii aantummaan waaqa solidaarity isa jechuudha. Isa jennu jechuudha. Yeroo hundumaayyuu saba miidhame wajjiniin akka ta'etu jalqabaa ka'e barsiisne. Ani jecha warra Kaatholikii tokkotu natti tola. Preferential choice of God isa jedhu isaan. Waaqayyo nama addaan baasee hin filatu. Garuu fedhiidhaan jedha. Preferential choice of God. Fedhiidhaanii hiyyeessaa wajjiniin ta'uudhaafitu filate jedhanii barsiisu isaan. Isa miidhame wajjiniin ta'uudhaafitu filate jedhanii barsiisu. So abbootiin amantii isin maqaa dhooftan kana barumsa kanaan influenced ta'anii warra miidhame wajjin akka warra bara sabni Israa'el garbummaa keessa yeroo turan Waaqayyo garbummaa keessan kana argeera jedhee isaanii wajjiniin aantummaa isaa agarsiise. Har'as isa miidhame wajjini kan inni dubbachuu fi qabnu warra miidhame kanaaf jedhanii warra ka'anii isa miidhameefis afaan warra miidhaa jirus immoo gochaa isaanii kanarraa akka isaan deebi'aniif addunyaa kanarratti influensii guddaa namoota uumanidha. So kana ka warra kaanii warra eenyummaa isaanii gurguree amantii koo oromummaa koo ofirraa baaseera amantii biraa fudhachuudhaaf jedhu isaanii siyaasaaf yookaanis cheap wantoota rikkaasha ta'an fudhatamummaa akkasii kana argachuudhaaf warra dubbatan maleessa Kiristoos iyyuu kan inni dhufe hawaasa keessa jiraatu sana keessatti akka isaaniitti dubbachaa isaanii wajjiniin nyaachaa isa warri kaan wajjiniin hin dhaabanne. Dubartii Samaariyaa wajjin dhaabate bara sanatti Samaariyaadhaaf Ayihudonni walii wajjiniin hin dhaabatan. Dubartii wajjin dhaabate bakkee keessatti barsiisaan amantii tokko bara Ayihudii jaarraa tokko keessatti dubartiidhaa wajjiniin hin dhaabatu. Kana'aan dubartii nama Kana'aanii wajjiniin dhaabate namni Kana'aanii wajjiniin namoota qaraxxuu jedhamanii cuuphamaa jedhamanii hawaasa sana keessatti marginalized ta'an outcast akka jecha si'anaatti warra kanaa wajjiniin dhaabatu. Warrumti isa himatan illee gaafa dhufanii himatanii inni isaanii wajjiniin kan dhaabatudha jedhanii. So amantiini eenyummaa nama hin gansiisu hawaasa tokko keessatti aadaa isaatiin qooqa isaatiin itti fayyadamee kan adeemudha. Warri kana godhanii amantiidhaaf otoo hin ta'ini fudhatamaa salphaa yookaanis cheap popularity argachuudhaaf kana godhuu jechuudhaaf hin jedhe dhiifameen.